Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Hordoftoota daandii barnootaa guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadhee dhufeen jiru innis maalidha yoo jettanii qubee dachaa sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa isaatti isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkasuma namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanii barnoota afaan Oromoo karaa Waatsaappii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Telegiraamii namoonni barachuu barbaadan barataa kamiyyuu qubeerraa kaasnee hanga inni barreessuuf dubbisuu danda'utti ni barsiisna waan ta'eef karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriiniitti mul'atu kanaan nuuf bilbiluudhaan barnoota keessan akka gaariitti itti fufuu dandeessu. Kanaaf maatii daandii barnoota ta'uudhaan barnoota afaan Oromoo guyyaa guyyaatti yeroo yerootti isiniif gadhiifamu argachuudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Kanaafi jalqaba irratti kan nuti ilaallu sagalee gabaabaa qubee dachaatiin sagalee gabaabaa isaa ilaallaa. Asitti cha jenna. Cha sababni isaa maaliifi qubeen dubbachiistuu gosa tokko taatee waan jirtuufi gabaabbatee jira jechuudha. Cha, che, che, chi, chi, cho, cho, chu, chu. Chaa, chaa yoo jedhu asirratti maal ta'ee jira? Dheeratee jira jechuudha. Qubeen dubbachiistuu gosa tokkoon lama ta'ee aanee jira waan ta'eef sagalee keenya irratti yeroo dubbisnu maal gochuu qabna? Ni dheeressina jechuudha. Chaa, chee, chee, chii, chii, choo, choo, chuu, chuu, dha, dha, dhe, dhe, di, di, dho, dho, du, du, dhaa, dhaa, dhee, dhee, dhii, dhii, dhoo, dhoo, dhuu, dhuu. Cha, cha, che, che, chi, chi, cho, cho, chu, chu. Cha, cha, che, che, chi, chi, cho, cho, chu, chu. Dha, dhe, di, dho, du, dhaa, dhaa, dhee, dhee, dhii, dhii, dhoo, dhoo, dhuu, dhuu, nya, nye, nyi, nyo, nyu. Nyaa, nyee, nyii, nyoo, nyuu. Pha, phe, phi, pho, phu. Phaa, phaa, phee, phii, phoo, phuu. Sha, shee, shii, shoo, shuu. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Tsa, tse, tsi, tso, su. Tsaa, tsee,
si, so, su. Ja, je, ji, jo, ju. Ja, je, ji, jo, ju. Hanga torban mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf tura.